Sultan. Marcos, odo wala lan nufu baate. Oso wala lan nufu baate. I know. So wala lan nufu baate. Inji Oromonu jifteroni. Bar manga man janne. Hogobo omne kofa bonya. I know. Haqol timne ta wajitar kampana male. Yeah. Ega wangon gone kan tindak tamne. Oso leta ku orra kan leta ku lamba ka wonne nu nende nyanu jenya kamna. Sila yu gifti sharing kan Kenya lenja to kola masadilan no kuni aka gifti lakam tu bar you know imbe na ijo bayet tagarrira yerondu ma kome male wani jirundu complain so I don't know yo makana kita ba nimbe kwani aku magar mo oromo bo gemi ka ba Marcos wani anjo bar mal beta ati amma lenja to fidatte dufte Oromon tu warra asal Rajasthan demi oni jo tora nama dibba oli nanu sumarti dufne dabar wani ko batu jo namu to ko video dufe marsa ala mabba sambar bo odolalan dufe Allah ti sangala tu bate nyada tani katani nabne gift is nam Kenya ni dendam akas malu ko naka nama ko matchu inte rabbi mo nama kana kaati bi kana international game jera me wande in internationally da wande bi kana Oromo indra batera lammi brambra batera kana bi ni abangara gara di na pande kun swahili dan somali dan english pa हमारे पास bata tuwe jechu kana Oromo ko ki mata port bole ma ko chudi de ka jaru ti ko she isa isnu di amma wani bola mo gan Oromo ne ek ya garta mi di ek game ile mo ko ba ta bachi min dam ek ni Oromo pata ek enta bachi de chun anta bachi de jo kan ik sabba jala ta bachi de ana Oromo ne tiye ji Oromo munchum tu baye ke nasu o ini baye ke namat we ne budjan sana ata namo to ko ti mo na mi cheta galati pachundu kama अब्बाब जी थी मके की जिस तरह साथी बगल पे सपोर्ट बोले नुनिस नु बोलते रहा जानती बोलना अब अब्बाब जी मो whether you like or not it's just international game it's not like Oromo game aka kana or ka di so kana ko law wannu it's okay amma isama abake ko tabata ammalin je yan bar malle man janner ab Somali galate fachu kabdani jonje hayyeni galate fanna Somali ha galate tumtu jo uda mar rabshan bra Somali ja khataba akam la rabshan injiru ibsa rabshan injiru injifanno warra kana nami tokko nami ko gudda baate Somali sana galatumu kana number badala idris galato met nagar duga kana mandok sani beekta innis beeketi barnama bira abdateti afaan garaagaraa tingemi isa ka beeksifachaa ture garuu Oromoon sammoo agalaatoomanii baay'inaan dhaqanii laaluun sun iyyuu waan guddaadha lakkoofsa nama dhaqee daawwate sana irra hedduun harki caalaan Oromoo waan ta'eef agalaatoomanii haa ulfaatanii innis baga gammade jennaan asuma. Barka kenne iyyuu hamilee Oromoon hundaa kanaaf qabu laaleeti barkan biraa kan dhufee asirra kennu waan guddaa shoora Oromootti taphatee namni biraallee qarqaaraa jennu. Ana da lensa kaya Somali malen juruna rada ba. Ana mai kar yara kaya sirri ibsa da ataba kana gurra nu galche Somali tom to wallahi. Ako kolar gadde adam wallahi man gisya ba mere jalt. Baga duft. Ha gala tom to wallahi. Haga wali roisun gari miti be. Gari miti kas. Bitin. Khana fu Somali na gala tom to yara kaya wallahi. Ge wani umman kaya salale jawanu ti abdan ne tokkon duf. Akasi. harkad ibarra yani mungkin saddeeta wado khudanu ma do male saddeeta bindo sagal bindo neju yeah actually also gave me uga whether you like or not haga guru bansum gift kenne Oromo ni lanne to kofara ante bar gift sun to konta me ka beta is $400 ibba free bi no dollar ibba free ho mam tegale
Yoo xinnaate giiftii sana almost like Kafardaa sun miiliyoona kaa. qofaatti uumama kenne jechuudha. So dhugaadhaan Anda humna guddaa qabaa uusa. TikTokii caalamu akkam isa? jechuudha. Giiftiin inni koo giiftiin fardi baay'ee qabu sun bari almost like 400 dhibba afurii fi Kuma shantama. Kuma shantama. Tokkoon isaa jechuudha. Doolaarii 450. Eegalee. Lakkaa inni nuu leevilii isaa guddaadha soo leevilii guddaa soo qabaachuu baate farda sana argachuu hin danda'u. Shantama bar hin jiru bar namni leevilii shantamaa hin jiru. Maal haasaa tuuti walal namni leevilii shantamaa hin jiru. Inni bar. Na jaa'ibaati. Yoo barbaade kophaa geemii guutuu taphachiisuu nama danda'udha. Marcos. Yaa. Namni tapha tokko farratti walalaa sana moonni farda kana beekadhu habbaa saddeet darbee beekadhu. Yaa. Akkas. Habbaa saddeet darbee amma kan Oromoodhaa hangas darbee hin jiru jara keenya maaliif? Hin jiru. Oromooni. Giiftiin Oromoodhaan mul'attu. Giiftiin Oromoo. Mul'attu. Ibsa osoo gurbichi dhufuu baate mo'amuun keenya absolutely beekama. Akkana laakuu tana barbaada laata barbaada. Na hubattee jirta bakka waan anu hubate. Odoo walalaa dhufuu baate beekama bira dabarra malee maal goona kompileen godhe. Malee isa maa riyaalistaa yoo laalte osoo gurbichi dhufuu baate uumamu amna baay'ee nu jala turan jarri bara 14 akkasii. Hai. Marcos kiyya qooda walii kaa'uun bareedaadha. Qooda leencaa keenyaa gurgurta wallahi. Haalaan haa galatoomuu. Baay'ee galatoomuu qaba. Rabbi Wallahi baay'ee galatoomuu. Sirba Somaalitiin muuziqaa viidiyoo takka daddalagaa fi walalaadhaaf dhaamsa kiyya itti aansee immoo tana booda warra Somaalee wajji geeman taphatina Oromoon waliin asii dhaabbatan. Yeah. Don't do that. Kredit irraa kana Oromoo sirba Somaaliitiin malee taphachiisu. Mirgaa kiyya wakka. Akkas godhila. Akkas taanaan anis uffata Somaalee uffadheetiin dhufa. Wallah. Akka itti uffannaa koo xarra shamarran keenya maaliif gurra nu godhanii gurratti goona gaanutis. Akkas. Amma garuu waan gaarii ammoo Somaatiin maame dhageeffadhaame amma nama keenya osoo taate dhaqee uummata Somaalee kan akkasitti ni tapsiisa. Hin tapsiisu bara. Hin taphachiisu. Keenyaan tapsiisu maal lagee namas tapsiise abbo. Boona na hubadhu. Akkasira. Argee moo arsii jedhu dhaqee taphachiisa. Bara Oromoo keessa dhufu. Wallahi dhugaa keeti. Bar. Somaalee wallahi lazim moodi sana am jaalatu Somaalee na sente. Wallahi Somaalee miskiina yaa aki. Ina wallahi lazim. Galatoma Somaalee janii barreessanii si Somaalee afaan Somaalee dubbisu afaan Oromoo barreessuun beeytu waan biraa barreessa. Si jarana Maal maal goonaree afaan Somaalee hin beeknu sila afaan Somaaleetiin galatoma jennaan. bahala Ibsaan immoo boqortaa mi'aati. wanta kan biraa Keenyaa asii dhumatti Somaalee wajji geema qabattumatti qolleen saalottu ammati. Ibsa. Oh. Ati naaf barreessee keessaan si ergaa sirba Somaaleedhaa tokko afeerii ammoo waan isaan hin jettu naaf barreessee keessaan si ergaa. Maal wakku jaalle jechuun nan beeka. Barreessiteetti ergiteeti akka gaaf tokkoon ta'e ta'uu ta'a ibsaan kun. La sodda waa daakuma itaanii bar yaa'anii keessaan si barreessaa. Oddoo. Yaani Somaalee fi tokko yanii ilaal. Ani beektaami. Akkas. Hin beeku wallaan. Ilmaan kuush tokko. Afaan Oromootiin barreessee jedhamu keessaan. Ana maanta boonaa baadhee sirriitti haa ta'u hundi keessanuu Oromoo baga gammaddanii Somaalee galateeffadhaa. Somaaleen tuqina Baharas jalaan tuqina waan ishii takka qubatti hin laatina Somaalee wajjis geeman taphatina kun dhaamsa ibsaa abbaa jaalaati maaliif hoottanii Somaalee wajji geema qabdaniitis hin dandeessan wajjin taphatina jechuun ni moonaa miti qabneetu wajji taphannee hin dandeenyu ni beektanii mi gartanii mi walalaa jedhanii kun Somaaleen hin beekne hin jirtu Somaaleen san beekne hin jirtu daaraa daakuu biqilaati Oromoon namatti dhaabban maarree
أنا ما نمني جيمني أكخيات نمني رافين جو قالوا نما تكو قبلين قبل ما نفي بيتا وين نقول أو وين قوت بكتو نما يدونك كباتو سنتو نجال نسي سلا دقي فدا أنا ندبت وتا خياس جيم خياس كوبا كبادا توك ليسن توك أنا نقبل دبت وتا وما تمرزي كندوم ما تنقول تمام